Nagaan isiniif haa guddatu. Obboleeyyan koo warri sagalee koo kana dhageeffattan sagalee arma booddeen barsiisu kana warra hin baranne biraannaa dhaqqabaa kun adaraa fuula gooftaa duratti isinitti hin dhaammadha. Obbolaan muslimaa baay'een namootaa akka sheekolee isaanii irraa dhagayanitti kitaabni kun kitaaba sirrii miti jedha. Dhiyenna kana argitaniirtu yoo ta'e sheekiin tokko isin warra kitaaba kana isin hin boontani, isin keessaa warri rabbitti amane jira, guyyaa qiyaamaa hin hongooftan jannata galtu jedhee gaafa inni barsiisu sheekoleen baay'een isaanii dogoggora dubbatte sirrii miti, warra Tawraatii warra Injiilii kan jedhaman warra ammaa miti jedhanii harkatti lamsheessanii baay'ee lolan wal harkaa fuudhanii. Garuu dhugaan jirtu macaafni qulqulluun kun akkas jedha. Ximootiyoos lammaffaa boqonnaa 2 boqonnaa 3 lakkoofsa 16 gubbaa irratti caaffanni qulqullaa'oon hundinuu geggeeffama hafuura qulqulluutiin geggeeffamee barreeffamee jira. Kitaabni kun akka nutti himutti hafuura qulqulluudhaan geggeeffamee barreeffame. Kitaabni kun bakka 4 gurguddaatti qoodama. Inni tokko Tawraati jedhama. Seera Musee 5, seera uumamaa, seera ba'uu, seera Lewwotaa, seera lakkoofsaa, seera keessa deebiti. Inni itti aanu Zabuur jedhama, faarfannaa Daawit. Inni itti aanu immoo Suhuuf al-Anbiyaa, kitaaba raajotaa, የነቢያት መጽሐፍ kan jedhamu san. Kitaabni raajotaa kitaaba 33 of keessaa qaba. Inni itti aanu immoo Ahadul Jadiid, kitaaba kakuu haariyaa yookaan Injiil isa jedhamudha. Maarree obbolaan Islaamaa sheekoleen kitaabi kun kan warri ofii isaaniitii barreeffate malee kitaabni dhugaan harka isaanii irra hin jiru jedhan. Gaafii muraasa kaasa. Gaafiin kun yoo deebiin argatin yookaan isintu sobe yookaan quraanatu sobe. Lama keessaa tokko sobe, yookaan sheekotiitti sobe yookaan quraanatu sobe. Yoo kitaabni kun sirrii hin taane quraanni suuraan Baqraa boqonnaan 2 lakkoofsi 136 quluu aamannaa billaahi wamaa unzila ilaynaa wamaa unzila ilaa Ibraahiima wa Ismaa'iila wa Isihaaqa wa Yaaquuba wal asbaat wamaa uutiya Muusaa wa Iisaa وما أوتي النبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منه جئ نوتي وان ربي تأمن نجدا وان جرا كنت بوفم فرقان تأمن نجدا وان جرا موسى تبوفم وان جرا إبراهيم إسماعيل إسحاق في يعقوب في أسباط تأمن بوفم تأمن نجدا موسى إيسان كان من توراة في إنجيل تأمن نجدا وما أوتي النبيون نبيوتهم Dumaafu waan rabbii isaanii irraa kenname kitaabilee sanitti amanne jedhaa jedha. Quraanatu jedha. Quraanni Tawraati bu'ee jedha. Suuraan Maa'idaa boqonnaan 5 lakkoofsi 44 Tawraatiin buufnee jedha. Kitaabni nuti amma harkaa qabnu kun yoo Tawraati hin taane kan Quraanni buufne jedhe sun akkam ta'e? Eessa dhaqe? Eessa jira? Kitaabni Tawraat, kitaabni Zabuuraa, kitaabni Injiilaa, kitaabni Suufotaa eessa jira? Egaa kun kitaaba Rabbi irraa bu'e miti. Kan Quraanni ragaa ba'aa jiruuf sun eessa jira? Yeroo baay'ee gaafanna ummati Islaamaa baay'een isaanii
beekumsaan osoo hin ta'in simmeetiidhaan gaafa nama viidiyoo kana gadhiisu arrabsoon ana waanaan dabalu wamaaleen irraan hir'ifu. Distiin yookaan xuwween ibiddarra keette yoo danfite danfi ishee keessaa ba'u jalqaba ishee maballeessa. Otoo ibiddatti hin jiginiin duratti jalqaba ishee maballeessa, ishee maxureessa, distii maxureessa. Arrabsuun jalqaba si maxureessa. Beekumsaan naaf deebise. Tawraatiin buufne jedhaa jira. Waan gara keenyatti buufame Furqaani sun. Ibraahim, Ismaa'il, Isaaqa, Yaaqoobii fi asbaatotatti kan buufame amanne jedhaa jira. Qura'aanni keessan. Akkas jedhe. Meetiree kitaabileen sunniin. Silaa kun ka ammaa miti kuni kiristaanota amma jirantu harka isaaniitiin qopheeffate jettanii kan Qura'aanni keessan ragaa bayaa sun meeti. Kitaaba Tawraat keessatti warri Tawraatiin duukaa bu'an amantaan isaanii maal ture? Eenyu nutti haa himu? Tawraati nutti haa himu. Amantaa warra Tawraatii maal ture? Islaama ture moo kiristaana ture moo kabiroo ture? Qura'aanni waa'ee amantaa warra Tawraati gadaa warra Tawraati keessa ture nutti himuu hin danda'u. Maaf yoo jettan bara sana hin turre waan ta'eef Qura'aanni. Dheengadda barreeffame waggaa 1446 as kan barreeffame achii asina. Umriin isaa kichuudha. Daa'ima ganaa. Daa'imni kaleessaa waan bara durii san nutti himuu hin danda'u. Amantaa warra Injiilaa maal ture? Amantaa warra Injiilaa kiristaana moo Islaama moo waaqeffataadha moo amantaa maal ture? Amantaa warra Injiilaa san nutti himuudhaaf kan keessaa hubanne amantaa warra Injiilaa bara gadaa Injiilii sana kan nutti himu kitaaba Injiiliiti. Injiiliin sun akkam ta'e amantaa warraa irraa adda baafanna. Isinii galaa jira wannan dubbachuu jiru. Injiiliin sun eessa jiru? Kana naa gaafachuu danda'u qabdan. Isinis sammuudhaan deebii deebisaa yoo nu oolfachuu barbaaddan. Galatooma. Eessa jira? Bara Zabuurii amantaa warra bara Zabuurii sun ture maal ture? Kiristaana ture moo waaqeffataa ture moo? Isaan kan adda baafachuuf Zabuur eessa jira? Zabuur bade yoo jette Zabuur hin banne kunuuti as jira. Sammuu keettu bade malee. Tawraat hin banne kunuu as jira. Sammuu keettu bade malee. Injiil hin banne kunuuti sammuu keettu bade. Kanaaf amantaa nabiyyoota addaan baafachuuf kitaaba nabiyyootaa nutti agarsiisuu danda'u qabdan. Kana ammoo kiristaanota harkaan qopheeffatee kan sirriitii miti kan warra duriitii miti. Qoy durillee kiristaana ture namni addallee kiristaanadha. Akkam gootee nutti himu jirtan. Bara durillee namoonni kiristaana turan. Dheengadda dubbadhee ture. Suuratul Baqaraa boqonnaa 2 lakkoofsa 120. Suuratul Baqaraa boqonnaa 2 lakkoofsa 62. Suuratul Maa'idaa ayata 72 dubbisuu dandeessan. Kiristaana turan jedha. Bara durillee kiristaana turan. Eshi warri kiristaana turan sun kitaabni isaanii eessa jiru? Ata ta'e hin badde hin gubate. Harka namaatu keessa galee. Harki namaa yoo keessa galee Qura'aanni maaf itti amanaa jedhe? Maaf jibiree Qura'aan? Maal jennaan kitaaba kana harka namaatu keessa galee Qura'aanni immoo itti amanaa nuun jedhe. Laa nufarriqu bayna ahadin minhum kun daliila wajjin sittuma jira. Maaf jibiree Qura'aan? Maa sobe? Yookaan ammoo sheekoleetu maaf kijibde? Maaf kijiban? Qura'aanni maal jedhe? Laa nufarriqu bayna ahadin minhum utuu gargar hin qoonne itti amanaa jedhan. Sheekoleen maal jiraa jirti? Ay injiruu yaama badee jiraa jedhan. Qura'aanatu kijibe moo sheekoleetu kijibe? Lama keessaa tokko baddaniirtu. Cuunfaa isaa caaffanni qulqullaa'aan akka nutti himutti kunooti as keessa humnaatu jira. As keessa kana lallabdee seexana baafta. Sagaleen kun sagalee jireenyaati. Waan bara durii nutti hima. Waan zamaana dhufuu hundumaa nutti hima. Humnatu keessa jira. Macaafni qulqulluun humna keessa jira. Isa lallabdee seexana baafta. Mee gaafii takkitti si gaafanna. Qura'aana qaraatee seexana baasuu dandeessaa? Gaafii lammaffaa. Qura'aana keessa suuraan ittiin seexana baasaa jedhan